koomentii keessan tun aarsee dhufe. Koomentii keessaniin duratti viidiyoo wayii isinii maxxansa. Viidiyoon kun maalidha yoo jettanii, asilii osoo harmeensaa hin du'iniin dura piraankii godheen jira jechuudha. Osoo harmeensaa hin du'iniin jira piraankii godhee viidiyoo lamarraa waraabeetiin jira. Asirratti isinii maxxansa jechuudha viidiyoicha. Asirratti isinii maxxansa jechuudha. Osoo harmeensaa hin du'iniin duranii viidiyoo kana irraa waraabee jechuudha. Maaliifi anuma viidiyoo sana nan maxxansa jedhu harmeensaa jalaa boqotanii jechuudha. Viidiyoo kana keessa isiniif hin galchaa jechuudha. Inni ilaaltu jechuudha. Maaliifi ergasii viidiyoo 39 kaleessaa wajjin viidiyoo 40 maxxanse jechuudha. Har'aan immoo 41 ta'a jechuudha. Tun viidiyoo sana maxxanse, tun viidiyoo sana maxxanse, sana maxxanse jedhu harmeessaa jalaa du'anii jennaan saalfaxxee dhiise jechuudha. Kanaaf yoo maxxanse jettanii nan maxxansaa viidiyoo 2 irraa waraabee jira jechuudha. Piraankii godhe. Kanaaf yoo sinitti tole gadhiisinaan jedha. Maaliifi kolfa baay'ee jira. Waa harmee isaatti haasofne akkamii harmeen kee fooyyee qabu naamin jedheenii itti haasa'aa ture jechuudha. Isa kana keessa jira. Kanaaf hin saalfadhe dhiisee ogadhiisa jettan gadi dhiisaa jechuudha. Kanaaf gara koomentii keessaniitiin darba jechuudha. Koomentii dhawwaroonni haararsitanii innuma lafallafaa oltu malee ani ittiin qabamu jechuudha. Cullubbaan isin kaachisa. Cullubbaan isin kaachisa. Isiniin kaachisa. Ani dhaffilliqqeen isin kaachisa. Maaliif nan aarsinaa isiniin jedhee jira. Nana aarsinaa isiniin jedhee jira. Isinitti mee jiraa miti? Ammallee ganamadha dhuga. Ganama kanaan viidiyoo waraabutti kee jechuudha. Dalagaa fixadhee ol dhufee haasa'utti jira jechuudha. Kanaafuu nana aarsinaa. Isinitti mee jiraa nana aarsinaa. Maallaan jetti tokko, maallaan jetti dhugaa dubbachuu fi isaantu sirra bareedaa dulloomtee jaartii naan jetti anaanii. Adabadhu taa'ee ati dulloomtee jirta. Ati jaartiidha. Ati dullattiidha. Ijoollee 2 qabda. Ijoollee kee guddifadhu. Shurrubbee faatu si caalaa. Jaartii shurrubbeetu si caalaa bareeda. Yookaanis immoo isheetu sirra ijoolleedha naan jette. Ani dulloomus dulloomuu baadhus ijoollee 2 qaba koo. Yoon dulloomees yoon jaartii ta'ees baqqina koo. Qabeenyi kiyya ijoollee 2 qaba bar beektumoo ati tokko minti jala fiidduu dhabde yaani niin qaba waan fedhe yoo ta'u jaartis akiid itti deeman jira jaartiidhaan harmeen kiyya jaartiidha kakayyuu kiyya jaarsa jaarti itti deemaa jira miti jaarsaaf jaartiidha walarrabsuun hin jiraamu dulloomtuudha dullattiidha walarrabsuun hin jira beera jennee walarrabsuun hin jira maaf atis beera ta'uuf deemta ka. Itti deemaa jirtu ammati beera ta'uufi itti deemaa jirtu mokkam dulloomtuu ta'uufi haadha ijoollee jaartii ta'uuf bitintiraa konkorettee akka sa'a buna deemuuf jechaa jirtu ati maanna maal jechuu barbaadeeti gogolaa ati yoo qoqqoortee akkuma isaanii qoqqoortee siin jedha isa kana oo anaa miti koomentii jala deemiiti dubbisii ilaali koomentii jala deemiiti. Anatu caalaa jaartii shurrubbee caalaa deemi ilaali. Okay? Koomentii jala ijoollee naa barreessa ijoollee gaggaarii jira ijoollee babbareedduu jira kolkollee akka keetti dhiisiti deemiti ilaali. Arrabarraa waan hin taane nan baasi. Ani yoomiyyuu waan hin taane dubbadhu. Adaba qaba aadaaf abbaa kiyya biraa hin bahe waan ta'eef intala aadaabaan guddatteedha. Intala ijoollee guddifattuudha waan ta'eefi dulloomus beera ta'us akee beera akiidi beera. Dhugaadha dulloomeera nin beeka akkan dulloome nin beeka maaliif fuulli koyyuu ni maqaa qoqqooree goggogee fuulli kiyyayyuu na hima bara akkan qoqqooree fi akkan goggogee na hima fuulli kiyyayyuu maaliif hin shushun turee kaa asiin waan shushun turee jiruu fi hin beekama fuulli koo chukkaraa itti kaafti ijoolleen koomintii kun kanaaf sii deebiseen jiraa jechuudha goggoodduu duqqaatootu ol baattee molaa. Waan jedhu dhiis waan jedhu tokko immoo kanaan jettee inni sun maqaan iyyuu dubbifamu ingiliffadha ijoollee faranjinnaa barreessee faranjinnaa barreessuun oollee faranjii oromoo faan barreessite immoo naachuu maqaan isaa ingiliffatti isaaf daree tokko immoo maal jedhe beektu
kaameraan koo dimimmisee jira har'a. Maskootii cufeen jira, ibsaa koo hanbanee jira. Wanni tokko maallan jettee beektaa bizutuu immoo maaliif nageenyi waaqayyoo fi nageenyi waaqayyoo siif haa baay'eetu. Baga nagaan dhuftee kaadii namaa jabaadduu jabduu koo itti fufii hojjedhu. Hedduu bareedaa ilaaliko. Koomintee akkasii jira kaa diina koo kan garaa gubu jira. Diina koo amajaajii koo seexana koo kan garaa gubu jira bara. Jinni jiraa miti re jirti jinni dabara kan kana barreessitu namaa miti namni nama lakkaafu jabaadhu dhiisi oobsi sabbari dhiisi jedha malee diina bari isheen koomentiin taane barreessitu diina malee namaa miti bar nama keessaan gorte bar jinni nama keessa jirti bar hin rigne utuu quraanitti qaraasisan yookaan immoo sheeka fidanii. Sheeka fidanii itti qaraasisan yookaan immoo qeesii fidanii itti bishaan itti rafarrafanii keessaa iyyite baati teessa maraattidha. Nama keessaan gortee itti fayyadamaa jirtiin tuktukii irraa feesbuukii irraa isinitti galte. Wanti tuktukii irraa isin naqu ani feesbuukii irraa isin naqu. Tuktukii irraa kan hin naqu biidoo waraabbachuun iyyuu dhaqa. Malee tuktukii jala taa'ee waan hin taane kosokkosee minaamine hin ilaaluun. Maaliif mucaan na bira jira waan ta'eef waan inni ilaalu mucaan koo ilaala waan ta'eef waan akkasiin fayyadamu jechuudha. Isin kolkolleen tuktukii irraa fi feesbuukii irra fiidaniitu amala hin taaneef waan hin taane bartan. Kanaaf jennaan ana hamtuu hin dubbadhu jechuudha. Koomentiin itti aanummoo maal jedha? Koomentiin kun baay'ee bareedduudha. Inni kun immoo ani wallaahii. Si tuffadhe shurubbee osoo hin taane jetti waa'ee isaa dhiisii ilmoo kee guddifadhu kaayyoo guddaa qabaadhu waa'ee isaa dubbattu dhiisii mee ani si gorsaa obboleettiitti yawwaan biraa uummadhu galatoomichaa hin jiru amasaginaalla naaf jiraadhu koomentii akkasii faana hojjajjabeessu. Yeroo itti waan badii dubbadhu dhiisi waan akkasii sirraa hin bareedu dhiisi waan akkasii sirraa hin deemu umurii keetii fi jireenya kee duukaa hin deemu dhiisi waan akkasii hin bareedu jedha nama gorsu malee isaan keekii fakkaatu shurrubbee faas caala isaan keekii fakkaatu isaan hin bareedu ati furdoon maal ati dullattiidha ati beera mindinnoo ndasii haibbaalimikko yoon badii qabaaddee. Yoon hamtuu dubbaddee yookaan namni in aara namni gaafa aaru natti murteessina namni gaafa aaruu fi gaafa waa ta'u gaafa waa na'u waan godhu fi waan dubbatu hin beeku ergasiitu irra deebi'e gaabba jechuudha ergasii maaliin dubbadde anillee amma gaafa hin dubbadhu maaliin dubbaddeen jedha biidoo kana immoo sida waraabeen jedha maaliif silayyuu biidoo ariitiitti waraabaa. Ariitiitti edit godhaa suuraayyuu gattaa'ee tolfachuuf maaliif mucaa duukaa fiiguu. Jaartiin asii yeroo 100 na waamte amma isheen shaaworii galtee jennaan dhufee gattaa'ee waraabuutti jira jechuudha. Kanaaf jennaan rakkoo kana kanatu jira. Kanaaf jedhee ariitiitti waan dubbadhullee keessa gattaa'ee biidoo kana muruu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ariitiitti gadhiisa. Maaf namni rakkoo hundumtiyyuu qaba mana madaamii keessa jiraa miti mana madaamii keessa sanuu mucaa wajjin dulfaata. Kun immoo jechuun of jijjiiruu of guddisuuf. Kanaaf koomentii gaggaarii nama barreessanii nama jajjabeessu malee koomentii hin taane nama barreessanii nama wanni gochuun hin ta'u. Bakka maaliif koomentii hin taaneetu bakka hin taanetti nama geessa. Nama gorsu dhiisi badii kana dubbachaa jirta. Arraba keerraa waan hin taane ba'aa jira odee jedhee namni nama gorsa.